Warri kaleessaa Abrahaam Ruutaadhaan dhiifama gaafachuu qabaa osoo hin beekin dhiisisee jechaa turan. Warri alaabaa mirmirsaa turan har'ammoo mucaa Irbeellaaf hin barbaachisa Abrahaam kan ishee duwwaa yoo hin taane kan keefiyyuu hin barbaachisa waan ta'eef ariifattee akka atiittoo barbaanna jedhan. Eenyummoo jettan durboota ishee ijoollee dhiiraa lama buttaa jira irraa sagalee ta'aatoo jiru jechuudha. Akkas hundumtiyyuu Abrahaam faana jiru. Warra har'a Abrahaam haa hidhamu jedhanii harka walitti reebanii boru haa hiikamu jedhu hin beeknan jenne isin hundumtiyyuu Abrahaam faana jira. Dhugaan siniin jedhe isa dhugaa adiyyuu faana hin jira. Abrahaam faana hin jira. Maal fiddu? Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa qaalii marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaayii dhugaa dubbachuuf Abrahaam gara laafessaa namaaf tolaadhaa amala qabeessaa obsa qabeessaa hin dubbatu natti bade natti tole nama jedhu miti jechuudha. Tolee kaa kanaaf hiikamuu qabaadha. Waan balleessa hin qabuudha. Haa ta'uyyuu malee ifaanii waa'een inni Irmeellaa faana jiraatu dhukkubeetu jira jechuudha. Madaatti ta'eetu jira jechuudha. Maaltu akka ta'e hin beeku. Ruutaa ammayyuu nan jaaladhaa. Ruutaan ammayyuu anaaf maatiidha. Ruutaan ammayyuu jechaadhuma jira jechuudha. Nuti Ruutaa ammaaf maatii siif taatee miti. Hunduma keessaniif maatiidha. Maaliif jennaan obboleessa keetiif dhala godhatteetti waan ta'eef jechuudha. Idda isinirraa qabdi waan ta'eef jechuudha. Innaa sana dhagaa kan inni jechaa jiru kaleessa himmooyi deefiidhaanii jiraa na dhibeennaaniin yeroo jalqabaafidha. Kanaaf hin badee jettee bilbilaan illee haasofsiiseera deefi isinni waan fudhate tokkoon qabaa. Anis immoo ittiin hin amanneedhe inni egaa fudhateera dhibbatteetidha minamina jedhee jechuudha. Haa ta'u malee ani fudhannee ani hin amanneedhe dirqama si amansiisuudhaaf jechuudha. Boolla kottee keessa seenuu qabdu Irmeellaan bakka nahee waan haaraatu natti ta'ee jettee baddee jechuudha. Amma fakkeenyaaf nuti shaamarran waan baay'ee ni beekna. Yoo dhalleellee dhala godhachuullee baanne gaafa bireediin keenya jalqaba tokkoffaa nutti dhufu waan nuti taane numatu beeka. Keessattuu durbi baadiyyaa warri taane jechuudha. Kanaaf iyyuu immoo jechuudha wanta sanarra taatee yoo argite irraatiin kanaafee wanti sii gale tokkos wanti sii galus hin jiraatu jechuudha. Waan baay'ee si hafa waan ta'eefis jechuudha. Innaa kanumaaf bakka wanti hin badne. Innaa dammoo nama amma kanaa hin sobdu. Nama amma kanaa irratti hin hojjettu Irmeellaan. Irmeellaan nama Abrahaamidhaan barbaaddudha. Naasuun garuu ishi balleesseera. Kanaan alatti maal siifaa taatu? Naan galle wanti ishiin si taatu. Ishiin okkoo si simachuu barbaaddi, si firoomfachuu barbaaddi. Ati garuu jechuudha akka waa afaan banatee nama nyaatu wayitti akkasittidhaan kanatti Irmeellaa ilaaltu jechuudha. Kanaafiyyuu gadi dhiisi Irmeellaa. Taateettiif Abrahaamidhaaf bakka. Taateettiif dhugaan siin jedhe. Ati gaafa Ruutaan akka barbaadde gootee ofirra naannessite maal jettee jettu jechuudha. Waaqayyo dubartii hamtuu namatti hin qabin malee saayii jechuudha. Wajjiniin turtaa Abrahaam faana. Aizoo jetteettaanii aizoo kan jechaanii ture, kan xaragaanii ture, kan jajjabeessaafi ture, kan hoteela geessee laachaafi ture, kan waan hundumaaniyyuu tiriitii gochaa ture. Eenyutti Irmeellaan oolmaa guddaa Abrahaamirraa qabdi. Abrahaam iyyuu miti baazawweeru Irmeellaadha kan qabu. Irmeellaatu oolmaa guddaarraa qaba. Gaafa inni aizoo bakka jireenya maal godhiitum jedheellee ashoofaallee turellee jechuudha. Sodaa gaa'ilaas keessaa qabullee otoo qabaatee jiru ishiin garuu itti cabsitee ammam akka jaalattu ammam akka kabajju akka wajjiniin taatu himaa kan turte jaalala ifatti baaste kanaa sawaa turtedha jechuudha. Maal godhe jettaaniin ishi ka buziyyeen dhufte buziyyeen gaafa dhufteettu an dadhabeen dhufe minamna jetteen maaleenna dhimma Abrahaam xumuraan jiraatte. Dhimmi Abrahaam maalidha yookiin har'a galgala bahuu danda'a yookiin immoo boru bahuu danda'a. Calli jedhaniitti hiisisanii umtu tokkoyyuu hin jiru. Isa kanaaf iyyaadda hini Irmeellaanis nagaa ishiiti jennaan. Irmeellaan nagaa jireenya namaa baxabbatte ishiin immoo nagaa ishiitidha. Eeyyee kaanimiyyuu immoo deefitti haasofsiiseen ture deefiidhaanii wanti ishiin immoo marrajaa ishiin kennite immoo sirrii miti jennaanii
wanti godhamu hin jiru bakka ani waa'ee Hermeellaa haasa'uufii miti garuus immoo maaltu jira akka waa jiru wayitti kana taasawaa jirtu meerru kana dhakaa sana dhakaa dhugaan jirtu hin baane dhugaan jirtu ba'uu qabdii kan inni jechaa jiru dhugaan maal akka ta'e wanti beekamu hin jiru haa ta'u malee ani kanan si argachuu barbaadee fi obboleessa kee faana akka taatuun barbaada obboleessa kee bukkee akka taatuun barbaada inni nuti gaafa dhandhee gaafannu atotoon gaafatiin gaafti aftu sirri miti isa kaleessa dhatte caala arras dhatte gaafachuu qabda si faanan jira jechuu ni qabda obboleessi koo dhufeera jedhee gammachuu keessa isaatti horachuu kan inni qabaatudha Ruutaan zimmi jettee dhamaati waan baay'ee qopheessitee waan baay'ee ta'uu fididee akkasumas immoo Meeriin calli jettee oduu odeessitii dhugaadha wanti beekamu hin jiru ishiin garuu walitti sin qabdee akkasin araarsuudhaaf yaalii gootee argee jira boodarra immoo xoofoo wayyoo jiraate waan beeknu hin qabneennan ishiin sajjitti taadhaa namachaa turte na haarsiteetti maaliif jennaani waan argite gogoggooti jettee haasoftee akkas jechuu hin qabdu turte jennaan maal si galche maal si dhibe ati maalidha Ruutaa fi ishii walitti siqu anattis waa'ee kee natti haasa'uu barbaadanii turan Daanii fi Ruutaan kaleessaa isa anaaf dhiisan jedheeni cufee bira darbee isa kanaaf hiyyuu jennaan ani Ruutaan jaaladha maallan ta'anaan jaaladhu jibbisiin hin jenne ishees maatii keenyadha garuu immoo yaada ishii fi qimameessitu wajjinidhaan hin ta'iin siin jedheetu malee waan biraasaa miti kanii egaa hin jettanii too jirtu jechuudha annan deemuun koo uma tokkoyyuu miti garuu hammayyuu ta'eera taanaanii kan Hermeellaa kun naaf hin liqimsamne naaf gadi hin buune wanti ishiin gochaa jirtu kuni Abiraamidhaan jaalatti erga ta'e maaliif innaan nama kana mulu cannaqamu teessee onlaayinirra maaliif ilaalti maaliif waan tokko hin jedhiniifini atotoo Abiraamin jaalatteetta ta'e akkas gootaay ati jaalalaanis waan baay'isaas dabarsiteetta sirritti hin beekama innaan naate bakka innaan yoo ta'eera ta'e maalidha namni tokko gaafa wajjin dhaqee ciise akka ulfi uumamu ni beeka ishiin kun immoo beeka akkas goote ijoolleen xixiqqoon iyyuu reefu lafa ol baatu iyyuu kanaa hin beetti guutumaan guututti har'an turre affaroon ishii waan immoo dhokachuun ishii kaleessa ture isa kanadha kanaaf iyyuuti ani waan jaalatti natti fakkaatu dhagaa kan inni jechaa jiru inni bakka akkumatti waan godhu dhabe bakka waan godhu dhabe maaliif jenna wanti baay'ee yaalameera baazawee wanti baay'een taasifameera wantoonni sun hundi isaanii iyyuu galma ga'uu didanii egaa harkaa kukkufaa harkaa bubbu'aadha jechuudha torbeenum kana keessa waan baay'ee isaa gujjataniiru garuu galma hin geenye maaliif ree karaa maleedhaan dhufa waan ta'eef jechuudha carraan har'a haasa'amu kuni carraan har'a dubbatamu kuni kaleessa dubbatameera kaleessa haasameera namoonni baay'een gadi jennee gammanneera uffee galata jenneera garuu ishiin of harkaa kan darbate mataa ishiitidha mataa ishii dhugaan siniin jedhe barbaaddee feetee of harkaa kan ishiin darbatte jechuudha isa kanaafiyyuu ifaanii aboo bira dhaqii akkasumas illee nuyin iyyaaddaayinaa nuun jettee jirti warra afaan amaariffaan dhageenya waan jirtaniif iyyaaddaayinaa Abrahaamii imbahaadha kan jedhameetu jiru jechuudha maqaa ofiitti dabalte maqaa ofiitti dabalte maal majjeesisteen jedhame isa biraanis immoo dhimma gaa'ela ishiitti kaaftee kan jedhamu du'ee dhaga'een ture jechuudha maalennaani gaa'ela irratti gaa'ela raawwate wanta akkasii hin jiru simiti baddaa gammoojjii amma foolii jedhutti waraqata siifachi baatee kan deemaa turenna biyyatu dhugaa baakana miidiyaarra wanta jirudha waan ta'eefi otoo mana murteetti illee ta'e nuti nagarre waan jennee dubbannu qabnu turre garuu ati miidiyaa irratti finfinnee irraa ka'ee buttaa jiraate taasisa'e jechuudha samaana semana እንደዛ ነው እላቸዋለሁ ቤተሰቦቼ በጣም ወዳቸዋለሁ ባየን ስንጃለዳ ስናን ካባጃ ስንን ጀላላሚ ዋን ቃሊ ዋንኪ